Waa'ee kiyya. Kam? Yoo nuti furmaatee hijaaba keessaa baasu baanne na laalti. Ogguun fiidoo. Arragaa akkuma agartan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arra jama'aan tiyya warrootan gartee isii wali qabatteeti manatti galfattee jirti jedhan hundinuu na biratti waan mul'ataniif anumaatu itu salaamtaa isin gaafata jeeti. Waa'ee salaamtaa keessaa illee baanee jirra. Rabbi illee keessaa nu baasini. Maaliif roorroon nutti heddummaate. Alhamdulillahi Rabbil Alamiin, ka Jawaadii Ahmad Rabbi nu fayyisee nu iddu deebisee, ilmaan Oromoo arguudhaaf, gammachuu ilmaan Oromoo arguudhaaf waliin as geenyee jirru. Arra duraan dursee isaan kun akkami gammachuun isaaniitu wali dhaabbatteef, odoo Jawaadeen dhukkubni, odoo rakkoon Jawaadee ta'a ajaa'ibaa itti jirtu, rakkoo meeqa, cinqii meeqa eegalanii? Mee salaamtaa gaafadhaa isin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu, kabajamtoota hordoftoota ilmaan Oromoo bakka jirtan maratti. Kabajaa fi salaamanni keenya Qilleensarraan balleessa. bakkuma jirtanitti isin bira raqqabuu eegenne boodatti fufamee jira. Mee maame haasa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Duraan dursee guyyaan dukkanaa dabre, guyyaan ifaa dhufe. Ka dukkana Ifa sanii maaltu jira dabarsee miti? Ka dukkana sanii dabarsee ifa kana fide, alhamdulillah. Maaliif jennaan? Yaa Rabbi. Laashkurannakum wala ashkuran, yooniif gartee na galatoonfate isiniifin idaa jee. Maali, xiqqashoo takkallee ifaa xiqqaa tokko gaafa galatoonfachuudha qabda. Ta duraa qalbiin keenya adda adda faffacaateeti, gamaa gamanatti, atis alatti, anis gamanatti, caalaas gamasitti, taale jawaadeedhaan wal qabattee sun hunda dabaree dhufe. Kana immoo duraan dursee alhamdulillah rabbil aalamiin, warri nu cinaa dhaabbattanii du'aa nu godhaa turtanii, gorsaa turtanii, galatooma. Taan ammoo yoomiyyuu taanaan beek, ilmi namaa kun waan takka tan hin irraanfanne isiniin. Ilmi namaa amma hiraata nyaanne yoo quufne, yoo halaaqana nyaanne yoo quufne, xiqqoo booda bishaan ilma dhugna, nyaataasuma nyaanna. Jireenya deebisi ilmi namaa ammaas namni Hin fadhuwaanii jecha sanii irra deebi'uudhaaf. Ha? La jettuus caalaa kiyya ani laal. Akka jalla geessee wani hin jenneef. Akki jalla geessee dhageen. Takka namaan nama arrabsa. Lama abbaa ifa arrabsaa jedhee. Gaangeen arraba hin qabdu bari caala. Akka isaan arraba fudhatanii. Arraba fudhatanii mi? Waan isaan- Gaangeen arraba hin qabdu. Gaangee biyya bulchaa fi Oromoo addaa galchuu abbaa gartee maal jedhamu? Damiinota. Damiinota abbaa kaakaa wanni Akkasii miti. Abbaa abbootii gadaa saniitu akkasi gubbaarra taa'ee akkasillaan waan akkana tiitichaan firraadhaan kan hunda fudhatanii akkana keessaanii. Fardaa fi gaangeen kaayyootaati. Kaayyootaati. Akkasi gisee isaan asiin bahan. Uummanni manguddoon teenya haati sinqootaatu laala akkasitti aannan fuutee ka qoraasumni isaa halaalatti namatti hin dhufu. Harka qabattee arra abbaa gadaa nu dhufu deema. Arra abbaa baluu nu dhufu deema. Waan akkana addaa galchuu deemna jedhanii aannanii fi taan mataarra dhadhaa keessu taan aannan itti qabaa. Saniin addaa nama galchan. Gaangeen ta nama saniin deemtu hayyoota saniin itti aaraa hin qabu. Sagaangeen dalteen dhageenye isaan. Isaan moo Gaangeen dalteen dhageenye isaan. Killee ajooytuu naan jenna, lukkuun jenna, lukkuun Ajaa'iba qabanii. Killee lukkuu biroo jalaa fuudhanii jira. Ha? Lukkuu hin dhallee jala kaayanii akka nama waan ifii dhaltee goflaa irra baaftee irra bantee Uwwistee irra teessii. teessiinii jakka giree gizee killee tana jalaa fuudhanu booda killee ajeessitee tortorsitee gad naqxu. Warra nan bifne caalaa caalaa naafi caalaa akkuma jiranii barmaamne na nan bifne nu kofal taasaan. Mee dhageessii. Eh? Maaliin jechuu barbaada asirratti akkaan dabaladha. Ilmaan namaa Isiin- rafan akkasitti teessinaan jira. Kimiyaan naafi caalaan kun saahibuma, hariiroo obbolummaa namummaa qofa qaba. Akkasiimi caalaan abbaa mana isiitiimi, abbaa ilmaaniitiimi, haala amala gartee bultii mana keessatti amalli isiidhaa jijjiiramuu didee laaffattee abbaa manaatiif xalaaffatanii fi hariiroo bultiidhaa diddee utaaltee baate, qabsoon isiin caalarra qabsooytuu fi narra qabsooytu addan baane ilaa hanga irraa hanga tokko taama dura irraatii fi taamatti illee akkaan isin irraa dhaga'utti, ani bultiitii gaafii ilmaan kiyyaa wajjin jiraadhaan jira. Isiin maalii fi ta jiraattuu teettuu miti. Caalaan hoo ilmaan irraa qabanii akkam godhuu barbaaddi? Maaliif irraa barbaaddi? Wanni irraa barbaadduuf deebisaa naa sii qabu. Waan irraa barbaadduuf. Caalaan furmaateen akkas na goote, daqiiqaa takkaaf nu sa'aa takkaaf Isa daqiiqaa takkaaf caalaa mana sanitti arguu hin danda'u. Amma karoorri isii maal? Furmaatee maraacheetiin caalaa gubbaarratti hidhee caalaa mana galchee ani qabsoo gabbaa caalaa toshoosheessee kanuma waliidhaan illee kaayeetiin furmaatee qabsoodhaaf gabbaa maraachee gizeen isii maraache boodaan caalaas akkas godhee ilmaan keessa deebisaa. Yoon caalaa hin galchine caalaan goda hunda seenee mana hunda seeneeti caalaan akka gartee waan takka furmaatee fi juwaadee cinaa hin dhaabbanneen barbaada. Inni fayyaa tiyya san dhufee nan laallee dila isin akkas na goote sanii jechuusiiti. Kottu siif kan. Ayoo. Fidi haadha. Bilisee kan isaa sanitti kan kan. Uno itti kan. Ayoo. Deemi nayyee. Fudhu deemka. Ana beektaa? Afaan deem baabaa bira geesse bilisee bira geesse. Fudhadhu qabee. Kan feetu fudhadhu. Oh. Ati bal bilisa bira geesse deemi. Banaan akkamii? Tanaafuu caalaas akkasiin godhaa dura furmaateen saban waan biraa bira kutanii maamme akka isiin ruuza qumaamaa keessa akkanatti iddaa qabdee wahuma lubbuun gad deebiftuu Isaanii jee. isaaniin barbaadatte yoo isin jetta moo yoo rabbiin jee nan gootan. Abbaayyaa isa duraan isaanii sii baasu jira hoggaa Na baay'ee dhibde, isaa na dhibde. bakka Isaaba sa intala fayyaa isiituu daaba sii gurgurtee ifirraa hin kafalini ifin wallaanini kiniina hin bitatini arra sheektichaafin dahaba kiyya habbaa tokko om qaba tokkichaa san gurguree furmaatee maraachuu qaba. Shayxaanticha jiika shayxaanticha kami? Sheeka isaanii ka shayxaana dhuguma jedhamu Bilisa shayxaanni. guddichaa. Shayxaantichaa fi malee shayxichi hin jiru bara. Abadan yoo rabbiin Isaanii wajjin sheeka. jiraate malee yoo rabbiin gartee rabbiin isaanuma laaluuf isaanuma kanaaf mataa naga qabuuf wajji kas na godhe malee yoo rabbiin wajji jiraachuu baate isinii mi shayxaanticha ka isanii mi isinii fi dachinii fi samiinuu isin wajjin jirtu ilma namaa dhiisiise. Bar dubbiin ati jette tun nama isa deemte immoo. Sheekticha injiiniin tun. Na dhibde immoo bakka tana dhugaa ulamaanni keenya adda baasuudha qaba sirriitti. Maali ati? Warra waan jalloo dalaguusi warra waan jalloo waa akka tabee gartee waa nama godhu kanaas sheekuma janiin. Lakki sheeka. Kakayrii gartee ta rabbii irra nama barsiisus sheekuma janiin. Yoo salaam alaikum. Akka dhageenye. Laala. Laala akkam seete dubbiin karaa lama. Rabbiin abbaa fedhe jallisa abbaa fedhe qajeelcha. Dhugaa akkas. Namni karaa jallinaa irra jiru si nama isa dura jiru sheeka ja'an. Ee bartanaa jee. La la la. Amma naaf kennuun kaa isaanii. Warri immoo karaa jallarra jiru. Isaaniif sheeka isaanii. Isaaniif sheeka isaaniif sheeka jedhanii. Nuti immoo sheexaana jennaan. Nuti immoo Mataa sheexaanaa fa'a. Ewa, nuti immoo ulamaa'ota keenyaani ulamaa'ota hayyoota keenya beektoota keenya arrallee ni kabanya borullee ni kabanya ka jiranillee rabbi umrii nu haa dheeressu ka du'anillee rabbiin gartee qabrii haa bal'isuu fi maaliif isaanii ija banannee dukkana gartee wallaalaa keessaa akka ifaa fi baaxilii fi gartee wanni adda ba'e adda beeynu gartee haqaa fi baaxila akka adda beeynu gartee taane suni furmaati wanni isin ja'a ni beektaa Sa oggaan inni akkana sin jedhu kana nama gartee isaan san yookaan ijarraa laafee yookaan harakaata isaan godhan san gartee yookaan basiixan laalee yookaan haalli furmaatee irratti fi caala irratti gartee aggaammii godhuudhaaf yaalan kun anatti hin dhageemiin takka hin fakkaatin. Maal seete wanni dhaatu qocaa qocaa dubbii tana deebi'aatiin oole qocaadhaan allaattii irra walii galtee jiran ni nyaannaa jedhanii gaafas lafaan qabu qabadhu taa'e. Isaa fiigee ba'uu danda'a. Hin danda'u. Allaattii samiirra jirtee miti ree. Bar qocaa arrasi walii galaniiti qadaa arrasi walitti yaa'anii galii. Duba rabbii wajji jiraayii jeemme jara sanii wajji. Rabbii wajjin jiru. Eega rabbii wajjin jiraannu waan hin godhanii dhiisi jeeti. Maali sodaatee rooba rooba jira. Waman yatawakkal ala Allaahi jee fahuwa hasbuh. Namni rabbii isaa irratti hirkate yoo Inna Allaha baalighu amri. Eewwa sunii yeroo irra hin qabne jedhan yoo kaa'u namni gartee adawwii hin qabne nama faayidaa irra hin jirree jedhan. Ifuun harku bara. Ee nama faayidaa irra hin jirre nama waan takka hin qabne maal jedhan maal? Shayxaanni mana waan jirre maal irraa fudhataa dhufaa jedha. Maal yoo imaanni si bira jiraate sitti mokkorri si dhufa. Deebisi nutis yooniif gartee qalbiin teenya naziifa taatee kheyrii hojjechuu fi kheyrii walii dhaamuu fi gaarii wal cinaa dhaabbachuu jiraate ilmi namaa haasinni tanumaatu itti haasidata. Ati immoo hoggaan haasinni si kee yoo haa olola sirra oofee yoo haa gartee tarkaanfii sirra fudhatee kana wayii rabbi si bira kaa'e. Akkuma ammaa si bira kaa'ee rabbiin gartee quwwaa isaatiin si cinaa dhaabbata. Dhuga. Laaftitti isin geenye quwwaa isaatiin as geenye. Ifaa kanaaf galata isaatis galchuun dirqama. Ammoo waan takka ta beekta ilmi namaa waan namaan jiru hin dhabuu jira. Guyyaa har'a teenyee viidiyoo waraabnu kan isaan waan fedhan jijjiiran. Kaleessa maal jechaa turan? Jawaadii taphachuu jiran. Kaleessa maal jechaa turan? Furmaatiin jawaadii saamuu deemti. Kaleessa maal jechaa turan? Mahammadiin barbareen ijoollee fixuu dhufee jechaa turan. Har'a immoo gammachuu keessa jiraa miti Maal jaa? Yaada? Eessa deemtaan hin taane? Waan jaan hin dhaban har'aas. Guyyaa gammachuu keenya kanaas. Maaliif garaa gubata waan ta'eef. Kanaaf. Haa gammachuun hojii qolchituuf fiddeenis. Kanaaf haasinni ni dhabamaa jawaate. Hin dhabamu. Nuti bar guyyaa haasi jedhamne. Aduun gaafa dhabamte nutu hisaaba kan jirre hisaaba namaadha achi baanee jirre. Jechuun hisaaba namaati irraa otoo hin ta'in dilli roorroo kunis nama miidhamaa meeqisa. Waan takka tasii galuu qabdu jira. Isaan kun arraa kimiyaa waan isiin jechu jirtu dhageesse. Viidiyoo edeesiin martee gadi kenna. Nama inumaa dachii fi samiin diddee gartee rabbiilleen fudhachuu didee tunnaanis hin malle. Jeefirraa dheessu jiru bira dheetti. Isiinis takkasiitiimi. Wal San fakkaattii bira wal dheetti. Wal barbaaddi fakkaattii wal barbaaddii san bira dheetti. Maal dhaadannoon amma? Waa'ee kiyya. Kam? Yoo nuti furmaata hizaaba keessaa baasu baanne na laalti. Ogguun fiidoo Hisaaba kana isaanii harkaa qaba. Ogguun fiidoo rabbii harkaa qabu Isa hisaaba isa Wallaahi hisaaba maal- kee fixuu barbaadani. Hizaaba kiyya kana akkatti isaan fixuu barbaadan siimu. Baay'ee Amma dura waan alan na baasanii yaadattanii mee taraan waan alatti zakkoo akkas na goosisee intala tanaas akkas na goosise ni yaadattanii mee Jecha tokko jecha tokko. jecha tokko ala na baase.